Maqaan keessan eenyu eessarraa dhuftanii Waaqayyo lafa kanatti maal isinii godhe? Maqaan koo Buzuu Araarsoon jedhama. Kanan dhufee as Riifaraaraadha. Riifaraaraarraa dhufee isaan dursa garuu Waaqayyoof galannaa ta'u sandoona gargaare. Mee galateeffadhaa mee Waaqayyoon. Haleluuyaa. Eeshi Waaqayyo maalitti isin gargaare? Amma asii walakkaa kanan taa'aa namni obboleettii harmi dhukkubu tokko naan jettee achiinan ka'ee naan dhufu harmi koo kun immoo na dhukkubaa baay'ee humnaa walla dhukkubaa harmi koo kun. Ergaadhaan waamamtan? Harmi koo kun humnaa walla dhukkubaa innaan dhufu bu'aa dhufe maala yaa Waaqayyoo atis na ilaalii yaa Gooftaa Yesuus Kiristoos ibidda kana baadheen golu anoo gubadhe gar tokkotti furmaata naa kenni yaa Yesuus jennaan jedhee tan dhufe ati immoo achi as achi ka'ee dhufee tan asitti naa kadhatteen. Obboleettii harmi kee kun keessi dhagaasi ta'ee jiru baay'ee si nyaata yeroo dhiyootti mataa godhateetu hin malaa kaanserii cimaadhaan rukutamtee akkatti duutuuf seexanni sirratti hojjetaa harmi kee keessa dassi bal'ish nee wadale. Maayee akkamsi godha harma keessan? Dhukkuba na nyaata. Keessaas hin nyaata. Hammam erga isin qabe? Waggaa lamaffaaf. Waggaa lamaffaaf. Mana yaalaa deemtanii? Hin deemne. Nannee akkamsi godha yeroo isin dhukkubu? Na nyaata sammuu. Sammuuttachii ol isin ba'a? Sammuu qonnaa na ba'e immoo of wallaalaa. Of wallaaltu. Of wallaalaa. Harmicha qabaa gam godhaati lamaan isaatiin harka lamaan isaatiin harmicha isa dhukkubu sana na eegi gaamuna tokko sirra dhufa qabiyyoo hafuura qulqulluu yaa isa hidhaa hiiktu ciao ciao hafuura maal hafuura diggimti maal gochaa turte kana dura mana ishiinan jeeqaa ijoollee ishiinan jibbisiisaa ijoollee jibbisiisaa turte muushi qabeera maal si goote ishii ganamas galgalas beqirbi gisee dhuga baatii cimaa dhageenya maatii kanarra Yesus nagaan taayatti immoo Yesus itti amma hin baata bombaatu nan deema abdii kutateera galata dida yeroo kee waan meef sagalee guddaa yeroo sadii gadoo dibee keessatti daf tokko lama dhumaan lafaan na hideemi hey Si amana tu bona untera Kanura badu sini dorte Badu ni badu dorte Badu sara gati Apta deta Iya ini nasa galata Hallelujah. Thank you. Nagaan siif haa ta'u. Bataam seexanni jireenya kee balleessuuf karoorri karoorfate harkaa cirameera. Na dhukkubaa jira. Yaa Waaqayyoo waati sagantaa kana deema. Yaa Waaqayyoo guyyaa dhumarraa na argita tokko keessatti kofummaa tanaa kenni yaa Gooftaa Yesuus anoo gubadhe jecha. Jettanii manaa baata? Jedheen manaa ba'e. Eshi. Jedheen mana innaa mucaan fuffaarfatu mucaa wayannaa farfatu xiqqoo keessa kootti natti qallala. Qallal. Natti qallala malee na gubachaa dhufe naa dhufu. Gubachaa dhuftan? Amma maal sin sira gaamaa jira? Amma moo Feelaalame? Jiraa dhukkubbiin silaa jiraa. Jiraa dhukkubbiin silaa mee ilaalaa qaqqabata. Akkennas wayyoo na gubannas. Harma kana immoo yaa Yesuus waati harmi kun na dhiise. Lafa sanatti dhaqee dhugaa kee ba'a. Harmi kun immoo gubiyatiin kun na dhiise. Keessumaa mucaa koo hangafa ijumaan argaa na jibbisiisa. Sin jibbisiisa? Mucaa koo hangafa ijumaan argaa na jibbisiisa. Innaanis arguma bakka nanaara. Kanadha jechuudha Waaqayyo immoo. Qorichaan isin irratti hojjechiisanii Waaqayyo har'a maqaa keessan argaa fuudheera. Baga gammaddanii maayi. Mana keef nagaan ta'eera. Har'aa jalqabee dhukkuba wanti dhamsu keessan jiraatu. Mo'ichi sii ta'eera. Beqirbi gisee deebitanii dhugaa baatu. Arraba kootiin dhugaa nan baha. Galateeffadhaa fi Waaqayyoon. Nanaa kadhattu immoo hafuurri hamaan tokko narraa bahee sanumaananii fayyeen jedha. Dhukkubni sun hammamii isin irra ture maayi? Waggaa lama. Waggaa lamaan koji tasaasa. Akkam isin godha ture? Ennaanatti ka'u na gubaa na nyaata sammuu koo na baa sammuu koo na baa immoo mataan koo na dhukkubaa. Hamma mataatti isin ture? Mataan koo na dhukkubaa. Keessaa wanti jajjabaatu jira ture? Aktiin wanni qaba dhagaa qaba. Dhagaa. Edda gaafate sitti naa kadhatteeti dhagaan sun narra hin jiru. Dhagaan sun narra. Haaloo mee galateeffadhaa mee Waaqayyoodhaan.
midhaan sun narra hin jiru buddeen immoo na nyaadha wan jedhe keessi koo na beelaa midhaan sana nyaadhu midhaan na jibbisiisa bakka guyyaa cannaqamaa dhuman oolaa nan bu'ana aarsaa akka waan man dubbadhu iyyuu hin beeku garuu ba'aa koo sana gooftaa Yesuus Kiristoos narraa arraagafeet imimmaan koo sana bu'aa dhufe sana gammachuudhaan na galchee mana kootti kanaaf sabni waaqayyo maaloo galateeffadhaame waaqayyoon waaw haleluuyaa isa waggaa lamaaf isaan itti rakkachaa turan waaqayyo sekoondii muraasatti keessaa urgufee galataan fidee isaan dhaabachiise mee galata fidaa dabalaati waaqayyoodhaaf erga gaafa isinii kadhatamee asitti hafuurri hamaan ba'ee ergaa hiikamtanii baataniitti dhukkubbisu waan tokko hin jiru bisu na keessa hin jiru bifti koo gaaf na diimata gaaf na gurraacha maal jechuudha bifti gaaf na gurraachessa gaaf immoo na diimessa kalorii keessan qaqayyara bifa na balleessa bifti koo sirriin ta'u mataa koos immoo nan arga mataan koo narraa dhuma deema nan arga yaa waaqayyo yaa gooftaa Yesuus mana kiimii immoo na fuuldura jira yaa gooftaa Yesuus oodhaqe mana kiimii kuna waan tolu naan hin jedhan wayin abdii na kutachiisu ani immoo sittan kooluu gale arma kootti namni hin bu'in arma kootti immoo Yesuus itti naa bu'i namni tokko immoo arma kootti sayitti namaa bu'i Yesuusiif galata fidame maali waaqayyo immoo imimmaan koos narraa haqeet eddasii gammachuudhaan amma na eddasii gogaan keessa bifa qaqayyaratu jiraare armi koollee kun amma fayyaa lallaafee waan tokko dhagaan keessa jiru lallaafee bifti keessa isa qaqayyaramu sunoo bifti koos isa qaqayyaramu sana seerumatti naa deebi hin dhaabbataa ta'e mataan koos eddasii na dhukkub buddeen hin jibbu sana immoo eddasii kuteetan seeraan nyaachuutti gaata buddeen na nyaadha manaallee dhala keessan akkas hin jibbisiisu dubbachaa ture keessumaa mucaa koo hangafa ijumaan argaa na jibbisiisa sin jibbisiisa mucaa koo hangafa ijumaan argaa na jibbisiisa innaan isa argumoo bakka nan aara ergasii maatii wajjin hariiroo sin qabdan ijoollee koo immoo nan jaaladha nu shumayyuu lamaan qaba lamaan sanayyuu keessaa mucaa gosa musee jedhamu san ijumaan argaa na jibbisiisa ijaan argaa sin jibbisiisa abbaan manaa koo immoo walirratti sin hojjechiisanii naan jedhe bakka nama mucaan hirigii isaa dhufu mana barumsaa isaa dhufu horii isaa dhufu ijumaan argaan jibbisiisa amma ergasii akkam lakkeetti sinan jaaladha maaloo mee galata fidaame waaqayyoodhaaf harka kee ol kaasi asii akka deebiteen kun alfeerraa kanatti natti haasoftu waan na iddoodhaa dhabdee iddootti deeffatte natti deebi'uu kee namni amane yoo jiraate torbeerraa mata duree haaraa qabatee natti dhufa waan barreen gaddaa of keessaa dhabde qabadhuuti natti deebiin jedhe meenaa ta'eereedha ergasii addi keessan jireenyi keessan hunduu fayyaa kun hunduu nagaa arraba kootiin dhugaa baa waldaan sana yoo fayyanis yaa gooftaa Yesuus waldum sana irra dhaabbadhee tan dhugaa baan jedhe waaqayyo immoo dhugaana bahuufan dhufee siniin jedhe akka dhugaa waadaa galtan sana raawwachuu dhuftan sabni waaqayyo naa galate maaloo mee galateeffadhaa fi waaqayyoon imaayikoo baga gammaddan waaqa gatii tokko malee namarraan fudhanne kan nama fayyisu otoo mana kiimii dhaqee jecha baay'een jedhama ijoolleen koo haadha malee guddatti kanaafiyyuu waaqayyo du'as na oolchee waaqayyo du'a na oolchee kanaaf sabni waaqayyo naa maaloo mee galateeffadhaa waaqayyoon gooftaan koo sinaa eebbisu ulfina guddaa waaqa lafa kanatti sinii kenneera asitti gaarummaa waaqayyo argitaniittu harki waaqayyo sin qaqqabeera tarii warra haaraa ta'an amma sin akka tasaa dhuftan lafa kan dhuftanii fayyina kanatti immoo dirmitan inna akkuma keessa kan namoota haaraa dhufaniif tarii namoota karaa miidiyaa immoo nu hordofaniif dhaamsa maalii qabdu mee waaqayyo lafa kana irratti hojjechuusa qulqulluu waaqayyottoo dhufanii bu'an waaqayyo namaaf dhagaa isa gaddaa dhufan gammachuudhaan galaa waaqayyo nama akkasiis na gargaaruun jedha ameen gooftaa ayyaana isaa siifaa baay'isu amma dhumaatti si haa dhaabu gooftaan kanaa olitti ayyaana isaa siifaa baay'isu ameen nu eebbifamaa baay'ee sin jaalladha dhagaa nagaadhaan iddoo isaanitti kabajaan geggeessaa shosinaa eebbisu waaqayyo Mana la samishiyada Tukajeranga kujala ya Jehova pashada Tukajelanga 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 Tukajelanga